1, 2, 3. Way, maaltu natti dhufe? Allah mataan na dhukkuba. Wii qaama kana hundaan na dhukkuba. Jara sii fuudhee qotisan achi keessadha. Akka isa gootan viidiyoo irraa naa maraadhaa jeeniitinin akkasitti viidiyoo isaaniillee irraa maranii naa fidan. Agartanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya, egaa jirru jirtu isinii jechaa dhufeetiin jira. Warri gaa aanee maaliif akkana gootaa jettanii keessan dhuftanii na arrabsuu jirtan sun, an aanee waan akkana godhee hin qaba. Ni agartan isinillee waan inni ittiin na jiru, aaneen waan akkana godhee hin qaba. Garuu isin keessan dhuftanii akkasitti na arrabsuu sanillee ani isinitti naaru. Galatooma isiniin jedha. Aanee waan inni na godhutti jiru garuu numa agartanii. Ishumaatitu badduudha, isumaa akkana, ati isumaatitu hamtuudha naan jettirtanii. Garuu haqa jaarsaa jaartii rabbumaa beeka. Galatooma, akkatti na arrabsuu keessaniif illee ani isinitti naaru amma. Aanee soomana baranaa tokko manatti hin soomanne. Ilmaan irraa na ari'eeti alatti na baasee ala soomne soomana baranaa. As deebi'i gizetaan nin fuudha jee dhalaa biraa na gubbaa fide osuma mana kana jiru. As garagal. As gara mee waan inni nan fuudhan jee akka deemu tana kophaa isitti dalagatee qaba. Hojii dalagannee qabna. Wamanaafillee hojii dalagannee qabna isa inni nan fuudhan jee deemu tun. Ilmaan kan wajji dhabu, ilmaan kan wajji horree qaba. Hayyee, an akkamiin godha isaan adda ba'ee ilmaan kan eessaan geesse? Ilmaan kiyyarraa isin ari'ee akkam godha kophaa isatti? Akkam godha ilmaan kiyya gubbatti? Antanaatitu isarraa illee na murachiisuu, akka akkan itti isarraa illee muranne na godhee, isarraa illee muratuu dadhabee akkanaati. Isarraa illee wanti muratuu na dadhabsiise ilmaanuma kana. Waan biraati miti. Kottu maamaa. Maamaa iyya, kottu mee ammaa. Takkanaatiin isin ja'a, isin warri na arrabsitan adda baafadhaa dura dubbii. Mee keessan kottudhaa na gaafadhaa. Ana gaafadhaa, kottu. Isiniif hin ibsa dubbiidha. Dubbii yaanidha. Ammoo jiddan taanan aadaa agartanii miti bakka inni jiru. Bakka inni uummata itti qajeelchee uummanni fuudhee geesse agartanii jiru. Gartanii jirtan moo hin agarre? Diddan taana warri akkatti keessan dhuftanii arrabsu jirtan. Isinitti hin ergan uummata kiyya, isinitti hin qajeelche. Uummata kiyya isinitti hin qajeelche. Keessan dhuftanii na arrabsuu na dhiisa, dhiisa, na arrabsina. Ani agartaan bakka inni jiru. Tapha na seetan yaaboo. Ana mallee aanee bar. Akkaan isa godhu ta'u ganaadhaa balte isa fakkeenyaan godhee malee dhugaan seenaa gaammatan. Fakkeenya ture. Yoomiin itti qajeelche? Akka jiranii yoom itti dhufan? Fakkeenyaan godhee. Yoo tan irratti hajiila taatuuf jeetinin garsiise. Tanarratti agarsiise yoo amma aanee kalas amma ta'aanedha. Yoo tanarratti illee isaaf jiila ta'uu baatte, arraan booda carraan isaa arra booda dhumatee jira. Akkanaatiin isiniin jedha. Aanan hin argu. Mee amata meeqa naaf hin jiru? Efa ol mokorritti kan irra amata meeqa? Maamaa akkanaatiin isiniin jaa, akkasitti kun oolaa aanee dadhabee jeetinin waan keessa jiru hunda keessatti himadhee tanaaf rakkattaa jedhanii hundaa miti beekaa, nama 2 moo 3 isaa kun warra ammaan tan akkasii fuudhee asii fuudhee bosonatti hin kutatan nama dila seetani 2 moo 3 kuteen akkasitti fuudhee haa if arguu jechuufin itti dhiisanillee dhiisallee hin jenneen haa if argu. Hogga if arge ifiifuu dhufee mataa miila na dhungata. Akkanaati. Amma fidaa jeeni amma itti ergeetiin hin jira fiduudhaaf qotanii yoo meegaa yoo haasoma taa'u jaanii namachi dhiisanii dhufuu baatan waa hin dandeenye. Egaa kan inni akkana si godhutti jiru keessa nutti himu oolte barama. Wanti akkasitti fuudhanii achi geessanii akkasi reebu jiran gartanii, akka isaan itti reebu jiran. Kan inni akkana si godhutti jiru akkamitti nutti himu oolte dhaga kana dura. Tunnoo hara nutti fudhatti yaanii bara waan takkaa nutti fakkaattu. Nu bira kotti. Tanaaf akkatti isin qabde idaa wanni ati manaa baatee deemtu waan akkana akkanaa tanaaf naan jaan. Takka naatiin isiniin jaa. Dide taanan aanan ta isaa dhumattee jette ammas booda. Isinis aanee akkamitti akkana goota aanee akkamitti maaree goota jennaan karaa guutuudha naa kotta. Warri aanee akkana goota aanee maaree goota aanee itti roorrifte aanee maaree goota jette naa kotta karaa guutuudha. Akkasitti wal fahamna. Takkanaati. Akkasitti wal fahamna. Mee aanee kana gaamee dhuma dhufaa fi jiruudhaaf jiranii gisee inni dhufe mee walumaan laalla akkam fidanii akkam fuudhanii fidanii akkam nyaataa dhugaatii nyaatutti raayii dhugutti jiraayii hin beeku. Har'a guyyaa 2 moo 3 gee 3 isa ee guyyaa 3 dheengaddaa ta'an kutaniini ammaan tanarra gaalii finnaa nama jedhanii boru taatee har'a taatee gisee isaan fidan hin beeku. Galgala irraa kana taatee boru taatee gisee isaan fidanii ni walumaan laala. Akka fidanii. Aanan halkan illee waargaa buluun oolu hirriibani. Akka jaamee aanan ni sirraa oolu inshaalla. Khayr inshaalla karaa kana waa sirraa oolu. Anota haadhuma mana kiyyaati haadha ilmaan kiyyaati jeetuma haadhuma ilmaanitii fi haadhuma mana isaa jechatti na beeke anaan hin tuqu. Isa mokkoru. An akkatti illee bari akkanumatti itti lafaa itti ol hin ka'u. Osuma anan mana jiru amma gaafa nan mucaa kana dhalisanis amalii haadha taate amalii haadha hin dhalte. Daleeytuudhaan sii fida nama si gargaaran sii fida ol kaatee anti waa godhatu hin toltu. Hattaa ijoollee michi ijoolleen illee jabduudhaa si daddarbitii garaan si hodhaadha. Siifin fid na sossobee na sossobee na sossobeetuma idaa inni ifiif deema. Fidate boo. Fidatee maa intalti gisa torbaan takka teessu funyaanii natti haasa'uun jammartu. Bakka teessu ol kaatetuma waahuma naa fidi waan jedhan anuma hin jettu. Idaa inni isaan idaa wal keessaa qaba. Hin ergaminii fi idaa inni duraan itti himee fidi. Hagana takka guyyaa hagana booda hin ergaminii fi. Akkasitti intalti sunis osoo akkas jettu boodaa fuudhee dhabamsiisee walumaanuu kara kutan kutanii haga ture turee deebi'e. Sanirran gaas deebi'ee akkaan godhee na godhe gaa agartan isin maalin gaa taana akkana jee gaa isinitti nu aanana diida jeetii beekuu qabdan gaa isin. Sa akkanumatti deemee haraam dalagee natti hin galu jeetiin akkasitti akkaan godhe jara asii fuudhee qotisan achi keessadha. Akka isa gootan viidiyoo irraa naa maraadhaa jeeanii isinin akkasitti viidiyoo isaanillee irraa maranii naa fidan. Agartanii jirtan na fakkaatti viidiyoo isaanillee isinii galakkisee isinii jira. Akka isa godhan san. Akkuma inni godhatu laala jeeti. Aaneen akkatti asitti akkatti funyaanii natti haasa'u sun walitti maramee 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 xiqqishaa tokko ta'ee xiqqaatee xiqqaatee akkanatti ilaala. Way akkamiin ta'uu deema? Way bineensi dillee kun karam natti deema akkana jedha. Dilaa miti beeka bineensi dillee yoom takka argee miti. Takka naatiin isinii jaa. Yaaboo osumaan haasa'uu na dhukkubee. Yaa mataa kanaan na dhukkuba. Yaa mama jedhame ciici. Allah mataan na dhukkuba. Wayii qaama kana hundaan na dhukkuba. Miila kan faa hunda keessa kattee waan adeeman. Wayii miila kan faa hunda kattee keessa waan adeemanii akka waan Wayii lamaan turatti. Wayii maaltu natti dhufe? Maaltu natti dhufe?